Leenjisaa turee eebbisuun dirqama itti. Fi siyaasaa sun dirqama itti aanu gobbaa akka deemtonni miseensa hojii isaanii keessatti abgoo isaanii qondaalonni keessa jiru keessaa baasu isaan dhoorka. Qabuu qondaalli waraana bilisummaa oolummaa fi ayyaana dhaabaa hordofuun hanga waraanicha irraa dhaabameefi jira. Jiraachuudha dubbatan ajaa'ibaa waraana bilisummaa Oromoo zooyii. Waraana Oromoon gitu ijaarrachuun halkan jechuudhaafis dhaloota ijaaruu fi qaruuf garee buruu Oromoo fi Oromiyaaf ta'uu bocu. Dachiisuu fi dirree waraana bilisummaa kana kaayyoo fi tarsiwoo hanga ammaa irree isaa osoo hin akka jiru Jaal Marroo Dirribaa ifoomsanii jiran Marroo Dirribaa garuu sirna diinaa kana diriirsee lafa isa dubbatan akka Jaal Marroon jaanitti Kamiyuudii guunni danda'ama haa ta'u garuu halkan tokkotti hojjechaa jiraachuudha dubbatan hojii saayinsawaa ta'een tarsiimaa masa kamnee leenjii osoo addaan hin ijaaramne rajaan haasaa dhiyeenya kanaa itaamaa joorshu jeneraal Biraanuu Juulaa Jaal Marroo Dirribaa ta'uu barbaanna malee biyya. Shinooyyee marsaa shanaa feestivaalli aadaa gobeef haala hawwataa ta'een magaalaa Finfinnee keessatti kaajamuu itti fufee jira. Feestivaalli fulbaana jaabara 2020 aadaa Oromootti eegalame kun agarsiisa daandii fi bakkeewwan gara garaatti imaluun ergaa baatanii booqa birraa geessanii dabarsaa simboon cehumsi bara tokko isaa biratti taasifamuu kun adeemsa uumamaan cinaatti. Kan qabu hoggaa ta'u taatilee addaa barree haaraan ittiin simatamu keessaa goobeef shinooyyeen isa tokko. Dargaggoonni goobeef shinooyyee hanga ayyaanni irree biyyoota itti aanutti magaalaa galoota naannoo Oromiyaa gara garaa keessa deemuun taphoota addaa goobeef shinooyyee agarsiisu kan itti dhufan ta'u aadaa fi boraatiin daartii piroomooshinii irraa argame ni mul'isa. Kaayyoon kaarnivaala kanaa aadaa fi duudhaa ganamaa dagatamaa jiru kan walgeettii dargaggoota Afrikaa uumuudha kan jiru dhaabbatichi. Haa ta'uu fi yoo jabaate irratti hojjetame galma ga'uu akka danda'u jira. Godina Shawaa Bahaanaa Fantaaleetti iddoo humnaata Finxaaleeyyii Amaaraatiin qabamee turan tarkaanfii fuun dhagame. Waggoota lamaan dabraniif weerartoota fannootiin qabamee kan ture qabiyyeen lafa Oromiyaa godina Shawaa Bahaanaa Fantaalee keessatti kan argamu yeroo ammaa kan hawaasaaf deebi'uun dhagamee jira. Dilbata dirreerraa eegalee. Hawaasaatiin lafti Oromiyaa dhattootaan saamamee ture deebifama. Waggoota lama dura maqaa bakkichaa jijjiiruun caasaa haaraa naannoo Amaaraa jalatti galfamuun moggaa saawuraa moggaafamte qorkeen harka hawaasatti deebi'uun taappellaan mootummaa naannoo Oromiyaa guyyaa irraa dhaabbatee jira. Taappellaan weerartoota fannootiin dhaabbatee ture deebi'uu isaa ilaalchises namoonni adda addaa gammachuu qaban ibsachaa jiran. Jiraattonni aanaa Fantaalee akka jedhetti gandoonni gandoonni hedduun duraan qabiyyee Oromiyaa turan yeroo amma. Taan qabamanii jiran waan jiraniif ammas irratti hojjechuu fe'isa jiran lafti karrayyuu Oromoo hanga malkaa jiruu fi horoo arbaa kiiloomeetira 100 caalaa
kan qabame jiraa jiran dhaabbantaalee kun lafoonni kunneen saffisaan akka qaamota kanneeniitii uummataaf deebi'u akka qabu sidhamanii jiran. Kun osoo kanaan jiru ogeeyyiin gama isaaniitti hin dhaabbanne hojii kaartaa Itoophiyaa lafoota Oromiyaa irraa jala galchee shiraan addunyaatti beesaa jiraachuu qeeqaniiti jiran. Mootummaan Oromiyaa dhimma kana callisuusee ilaaluu sagaleen Ameerikaa yookaan VOA'n sagantaa afaan Oromoo fi sagantaa afaan Amaaraatiin gabaasni hojjetee ture qeeqa guddaa kan kaasee fi ijoo miidiyaa hawaasaa ta'uun isaanii ni yaadatama. Gabaasni VOA'n qorkee ilaalchisee hojjetee gam tokkoo fi dogoggorsiisaa dha jedhee kominikeeshiniin afantaallee gabaasaa feesbuukaa isaa irratti maxxanseen VOA'n gabaasa afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin bulbaana 8/2016 Itoophiyaatti hojjeteen odeeffannoo gama tokko qofaa fi dogoggorsiisaa ta'e dhiyeesseeti jira jee. Gabaasa isaa keessatti bakki qorkee jaamoo godina Shawaa Baanaa Fantaallee ganda Xuxxuuxii keessatti kan argamtu osoo ta'ee jiru VOA'n immoo naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa jechuun gabaasee jira. Dabalataanis odeeffannoon hoggansaa aanaa Minjaar Shankoora irraa argadhe jee gabaasa dhugaa kan hin qabnee fi haala garee finxaalessaa walirra uummata irratti baneef loogeen kan dhiyaatedha jee. Naannoo Gaambeellatti godaantonni 30 ta'an beelaa fi aleellaa irra ga'uunduu komishiniin mirgaa namoota Itoophiyaa ibsa baaseen beeseeti jira. Godaantonni nyaata barbaacha ta'uu keessa jiraatan keessaa ba'anii wayita deemanitti aleellaa irratti raawwatamu komishinichi beesee jira. Komishiniin mirgaa namoota Itoophiyaa ragaa kana argachuuf jaarmiyaa dhimmoota godaantotaa fi namoota godaansa irraa deebanii akkasumas bakka buutota godaantotaa dubbisuu ibsee jira. Jaarmiyaa mirgaa namoota kun ibsa akka lakkoofsa Itoophiyaa fulbaana 9/2016 baaseen godaantonni naannoo Gaambeellaa keessa jiraatan mooraa baqattootaa keessatti deeggarsi midhaan nyaataa irraa dhaabbachuu eeree jira. Sababa kanaan buqqaatonni beelaa fi miidhaa eddessaa keessa jiranii jee. Buqqaatota 1,400 ta'aniif da'oo taatee kan jirtu naannoon Gaambeellaa deeggarsa qaamolee garaa garaatiin akka jiraachiftu beeksisee jira. Komishiniin mirgaa namoota Itoophiyaa buufataalee buqqaatotaa kanneen akka Niguel, Tirkidee fi Kulee jedhaman keessatti deeggarsi namummaa dhiyaachaa jiru ilaalchisee hordoffii taasisuu ibsee jira. Buufatoo xiqqaate buqqaatonni 1,112 keessa qubatanii jiran Niguel keessatti erga caamsaa darbeetti deeggarsi midhaan nyaataa akka dhaabbate ibsikuun ibsee jira. Mooraan kun mooraalee buqqaatota naannicha keessa jiran keessaa isa guddaa hoggaa ta'u keessattuu erga walitti bu'iinsi Suudaan kibbatti bara 2016 mudatee as lammiileen biyyattiirraa baqatan baay'inaan keessa jiraatan. Buqqaatota 1,072 kan qabate mooraan Tirkaayidii fi mooraa buqqaatota 1,052 caalaniif da'oo ta'e mooraa Kulee keessatti erga taphachii dabreetii deeggarsi midhaan nyaataa dhaqqabee hin beeku jedhee komishiniin mirga namummaa Itoophiyaan. Mooraalee buqqaatotaa eraman kanneenii fi kanneen biroo naannicha keessatti argaman keessatti rakkoo mudate kanaan wal qabate yeroo ammaa jireenyi buqqaatotaa yaaddoo keessa jiraachuu ibsee jira. Godaantonni kun nyaata barbaachaaf jecha bakka daannoo isaanii alatti yeroo deemanitti haleellaa akka irra ga'u komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa gabaasa isaa keessatti eeree jira. Daandiiwwan buufataaleen daannoo godaantota kana godaantota magaalota wal qunnamsiisan irratti haleellaa raawwatan hedduun isaanii akka du'an eeree jira gabaasni komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa kun. Kanneen keessaa nyaata argachuuf jecha kaampii isaaniitiin alatti osoo hatanii fi miliqanii lubbuu isaanii kan dabre akka jiranis gabaasni kun eeree jira. Deeggarsi midhaan nyaataa dhaabbachuu fi nyaanni madaalawaan hanqachuurraa kan ka'e baay'ee du'anii jiraachuu ibsee jira. Biyyattii keessatti bakkeewwan garaagaraa keessa kan jiran godaantotaa fi buqqaatotaaf deeggarsi namummaa godhamuu dhaabbachuu fi walitti bu'iinsa bakkeewwan garaagaraatti itti fufuun haala qabiinsa namoota isaanii waan gadi buusaa jiruuf akka isaan yaaddessees komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsee jira. Biyyoonni godaantotaa fi buqqaatota keessummeessan nageenya isaanii mirkaneessuuf itti gaafatamummaa qabaatanis baay'ee isaanii irra jiru hir'isuuf garuu deeggarsi tumsii idil addunyaa cimoo akka qabu komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa beeksisee jira. Deeggarsi dhaabbilee idil addunyaa kanneen akka USAID sagantaa nyaata addunyaa fa'aa dafee akka eegaluuf komishinichi waamicha dhiyeessee jira. Gaambeellattis walitti bu'iinsi akka haaraatti eegalee lubbuu lammiilee galaafachuu wal qabatee mootummaan naannichaa gaafa hagayya 13/2015 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa kaasee daangaa yeroo sochii uummataa kaa'ee ture. Waggaa tokko dura adda bilisa baasaa Gaambeellaa fi waraanni bilisummaa Oromoo waliin ta'uun magaalaa Gaambeellaa irratti haleellaa bananii magaalattiin guyyootaaf sochii idilee malee turuun isin yaadatama. Kabajamtoota daawwattoota biyya.